magaalota Oromiyaa qubee shaadhaan jalqaban sadii tarreessi. Shaashamannee Shaakkisoo. Shaashamannee Shaakkisoo. Shawaa. Shaashamannee Shaakkisoo Shawaa. Shawaa Bahaa. Maal jette? Gaaffii sadii keessaa gaaffii lama deebisee tuqaatirraa hirrifama moo bishaanitti irra deebiseera. Shawaan magaalaa miti. Shawaan godina. Shaambuu jechuun irra ture. Shaambuu Eessa dhaqee bira darbeen galammooti. Maal goona ree? Filadhu ka. Bishaan naa wayya. Haadha keetti garaa jabaattaa ree. Haadha keetti. Tole kanaafiyyuu yoon bishaan kana sitti naqee tuqaan sirraan irratu jechuudha. Yoo tuqaan akka sirraa irratu barbaadde immoo bishaan kana sitti naqu jechuudha. Filadhu. Tuqaan irraan irratti. Dinagdeen kunoo egaa tuqaan irraan cituu jedheetu gatii kaffalaa jira. Hamilee kennaaf hime. Maal keessatti miti. Asirraan naa godhe. Naaf fooyya'u kun. Akka garan itti natti namoonni murteeffadha. Fuuldura anatti murteessa. Atis booddee kan geessitu murteeffata waan ta'eef. Tole gaaffii tattaa'utti dabarraa. Hin dabarru na sokka. Tattaa'u hin darbiif. Tole gaaffii tattaa'utti dabarraa. Tuqaan sararaan irratu jechuudha. Qophaa'e. Qophaa'e. Daqiiqaa qabaa jirtu miti? Daqiiqaa qabaa jirtu? Qabamaa jira maal? Na ajjeesaa jiru maal? Maqaa shamarranii qubee uudhaan jalqabu sadii tarreessi. Uumee Tokko. uumeeraan uumesiif. Ofii masaa fuumeetu eenyu jette? Egaa daawwattoota keenya annama beekuun qabaa. Uume beektati, uumesiifis beektaa, uumeraan beektatis. Namoota beekuu Maqaan taa'u maqaa akkasii dhaga'ee beeku garuu maqaa ta'uu danda'a yoo daayirektoroonni keenya murteessanii. Lama sirriidha. Uumee fi uumeraan jira. uumesiifi maqaan amma si'ana babaa jiran kana keessa. Ani tullee Maqaan ta'a, mucaakoo ishee durbaa isa moggaa fadhadhee karoora qabaama. Tole Uumesiif eebba. itti fufna. Akkas taanaan uumesiif eebba. Tole amma dabareen keeti. Tolee, daawwattoota keenya tarkaanfiin irratti fudhatameera. Egaa isinis gara koo akka jirtan beekaa. Gaaffiin jalqaba. Kutaalee magaalaa Finfinnee keessaa afur maqaa afaan Oromoo isaanii waamu. Gullallee, Eekkaa, Boolee. Nefaasil Kiraafti. Gullallee, Eekkaa, Boolee afaan Oromoodha. Roomeera. Qabxiin sirraa. Sadiinaa jechaati. Afur. Inni taanu eessa ture? Piyaasaa ture? Piyaasaan afaan Oromoo. Birbirsa gooroon jettu sirkaa badaa. Kamsi wayyaa bishaan sitti naquu moo negatiiva keessa galuu si wayyaa qabdi. Bishaan natti naqe. Egaa kennaanis kunoo gatii kaffalaa jira. Daawwattoota keenya ijaaba hin jedha. Ani ijaaba hin barbaadu. Caluma jedhee bishaanuma kan. Akka inni naa dhuguun barbaada. Bishaan kan. Hamilee. Egaanis tarkaanfii mataa kootii fudhadheera. Tole gaaffii shataamti darbii. Daawwattoota keenya dabalachuun koo waan hin hafnedha ammallee. Ilbiisota si gaafadhu? Ilbiisota ilkee isaaniitiin nama hiddan sadii maqaa naa waami. Kanniisa.
Adurree saree reettiin nama iddaare yaaduu ilbiisa namni si anaayyuu ilbiisa. Feerii miti gaaffii kun ulfaataadha kakoo. Ulfaataa miti. Bishaan kana san sitti naquu fedhumaatu sitti dhaga'ama. Waan tokko iyyuu gatiin kaffalaa jirudha. Tuqaa koof jedhee immoo gatiin kaffallee jiran. Tole, gaaffii sataanitti Egaa gaafa tarkaanfii fudhannu akkas kolfaa maxabachaa Hayyee daawwattoota keenyaa tapha saattaanutti dabarraa. Taphni kun immoo heedseetii kana gurra keenyatti godhannaa. Achi booddee muuziqaa sagalee guddaadhaan banneetu dhaggeeffannaa. Sana booddee waan asitti dubbadhu arraba koorraati yookiin sosochii hidhii kootii ilaaltee tilmaamtaa jechuudha. Wanti nuyi walitti dubbannu maqaa namaati. Maqaan namaa sunis maqaa namoota bebbeekamoo yookiin maqaa namoota nuyi beekuu dandeenyuuti jechuudha. Kanaafiyyuu isaan keessaa tilmaamna jechuudha. Isarraa jalqabnaa. Tole, dhagaa jirta? baay'ee iyyaa. Tole, nan jalqaba. Baqqalaa Garbaa. Irra naa deebii si'a lama. Si'a lama irra naa deebii. Baqqalaa Garbaa. Si'a tokko sadumaa irra naa deebii mee. Baqqalaa Garbaa. Baqqalee Garbaa. Argadeera? Argadeera? Lammataa. Eebbaa Dirribaa. Irra naa deebii. Isa gadi nu qabdee taphni. Eebbaa Dirribaa. Irra naa deebii sadhumaa. Eebbaa Dirribaa. Eebbaa Dirribaa. Mucaan iddoo Argadeera? Maani yaanolee? Tole, amma dabareen kootii isa tuna gaafataa jechuudha. Gaaffii gaafachuufan jedha. Lammaa Magarsaa. Lammaa Magarsaa. Lammaa Magarsaa. Muuziqaa iyyaramni? Gurra na dhukkubsaara. Tole na rifadha. Maqaa gooticha keenyaa waama. Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu Hundeessaa. Azannabu. Tokkitti qabda. Turima, al tokko yaale, al sadii yaala. Hacaaluu Hundeessaa. Abarruu Karrasaa. Abarruu Karrasaa. Hacaaluu Hundeessaa. Jedh. Hacaaluu Hundeessaa. Hacaaluu Hundeessaa. Nan argadhe. Tole, tuqaan keenya meeqadha? Egaa daawwattoota keenya 50 hin caalee jira. Tole, amma immoo inni itti aanu piroofeeshinii yookiin taatee wayiitu sichuweeshinii wayiitu nuu kennama. Sana irratti taanee agarsiisuudhaaf yaallaa jechuudha. Sirraan jalqaba. Maal taatee nutti agarsiista? Poolisii tiraafikaa konkolaachisaa adabu. Tiraafikii jechuudha. Tiraafikii. Anaan akka konkolaachisaatti fayyadamuu danda'a. Nan danda'amti. Dhaabi. Eegaluu kan jedha.
Nagaa jirtu akkam? Nagaa Eeyyama konkolaachisaa kenna lachuu handeessaa? qabadheen jiru adabameen dhufe amma. Gubbaatti. Maan akkas fiigan? Maan akkas fiiganiin jedhe? Akkam fiigaa dhufte ammati? Akkamitti fiiguun irra ture? Afachu. Boolloo isaan ilaaluu deemaa jira. Boolloon keessan haarofne. Ishee kana qaba. Gaddeebisii waraqata keessa kaa'e kenna. Maal ittiin deebiin waan akkasiitti gaarii miti lammata. Lammata gaarii miti waan akkasiitti hin deebiin. Tole? Boolloon keessan hin haarofne haaressi. Nan haaressaa ta'u. Jabaadha. Jedhaa nagaa.